Raatoftuu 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 rabbiin na raatesse ka. Edaa akkana bareechanii. Kana jaarsi kiyya yoo na arge yumboo baangaalii moo faranjiidha kun jedha addaanuu nan beeku. Maashaallah maashaallah. Meegaa malli ishiin naa dhoofte kana kaan immoo akkam godhi jette kana immoo akkam godhi naan jettee yaa rabbii kiyya kana eessa of dibi jette qoy. Bilbilee gaafadha moo maal bilbilee gaafadha kana jala akkana of dibi naan jette na fakkaata eewa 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 eewa. Edaa kanuma akkana diddibattee beerri bareeddee deemti maashaallah maashaallah maashaallah. Arabuma ta'e bar maa yaaboo liixii na fakkaate maa. Eebade kadaa kana namni edaa biyya kana billaa. Ani gowwittiin kiyya kun amata meeqa biyya arabaa keessa taa'ee sila doofaa ta'ee miti kana kana bareechee kan deemee faranjii ta'u. Baroota dheeraa jireenya kiyya na ergaramte halkanii guyyaa galaata kan kee galchuu. Akka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan koo akkam jirtanii nagaa keessanii jireenyi badhaadhaa isiniin jedha an nagaa kiyya galanni rabbitti haa tolu. Biyya alaas biyya keessas warreen jirtan ijoollee Oromoo akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jedha. Har'a waan koon maal nuuf qabattee dhuftee jechuun himaltanii. Waan inni isinii qabadhee dhufee waan nama bashannansiisus yookiin immoo waan nama aarsus yookiin immoo waan nama barsiisus illee ta'uu mala. Tokko keessaa tokkumadha isiniin jedha. Kanaafiyyuu waan inni har'a isiniif qabadhee dhufa dhihaadhe kuni waan addaallee miti waan hin jirrellee miti garuu yeroo tokko tokko abbaan manaa ofii nama akka gaafa dura nama fuudheetti miti nama hin ilaalu yookiin immoo nuti itti fokkifnee laataa yookiin itti huuqqannee yookiin itti furdannee yookiin itti waa tokko tokko waanuma akkasiiti. Anillee waan akkasii na mudatee jira jechuudha. Abbaa sabkee barii na jibbee jira. Hiriitti kiyyaan mari'adhe abbaan manaa kiyya akka duraa sana naaf ta'an jiru maal ta'eetu laataa tarii nama jaalatee laataa yookiin immoo maaluma rakkoon jirtu kuni jedhee hiriitti kiyya takkaan mari'adhe isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Mudannoo akkasii ijoolleen hedduun ni qabdan illee ta'a hin beeku. Garuu mudannoon kiyya kun egaa akkasidha. Yookiin itti furdadhe yookiin itti huuqqadhee laataa. Yeroo tokko tokko namoonni yoo ilmoo horatanii wal nuffanii wal jibbanii waan akkasii jira. Kanaafiyyuu anillee waan akkasii na mudatuuf deemaa laataa jedhee hiriyaa kiyyaan mari'adhe. Hiriyaa kiyya kanaan yoo mari'adhu mala wayii naa dhoofte jechuudha. Malli ishiin naa dhoofte kunillee mala ajaa'ibaati jechuudha. Yeroo baay'ee fuula kanallee diddibadhee waa of babbareechee of qajeelchee hin beeku. Mucayyoon sun egaa mee ati silaa namni bara kanaa kunoo waa ofitti diddibee waa ofiin lallaaqee of bareechaati. Mee atillee yaalii naan jettee jirti jechuudha. Carraa kiyya kana mee yaaluu laataa jedheetanii. Carraa kana yoo yaale yoo carraa kana yaalte tarii abbaan manaa kee si jaalatu yookiin si mararfatuu danda'a naan jettee jirti. Kanaafiyyuu ani akkuma nama kamiyyuu waanuma xiqqoo xiqqoo garuu dibadha. Waan kaanii kan kana hunoo daakuu kana maalii kana ofitti dibeellee hin beeku. Maali yoo jettanis nu warri biyya arabaa jirru malee daakuun gara biyyaa kanaallee qaali na fakkaate garuu kan naannoo arabaa warra jirruuf nu wayyaadha na fakkaate. Kanaafiyyuu mee har'a haa yaalu laata isin maal naan jettu warreen daakuu kaanii kan ofiin laaqi jettanis koomantii naa barreessaa. Warreen immoo daakuu kanallee ofi hin laaqiin akkuma jirtu kana yoo si jaalate si haa jaalatu yoo si jibbe si haa jibbu yoo naan jettanillee koomantii naa barreessaa. Garuu immoo hiriyaan tokko tokko waan gaarii nama gorsa. Hiriittiin kiyya waan na gorsiteef iyyuu dirqama immoo kana yaaluu qaba isiniin jedha. Akkaataa itti diddibadhullee baay'ee hin beeku hin yaala garuu hundaafiyyuu hin yaala. Yoo abbaan manaa kiyya dhufellee dhufe yoo hin dhufiinillee akkam godhuu danda'a jettaniitu dibadheetuma akkaataa dibannaa kiyya isin barsiisuu yookiin isin agarsiisuu fedha. Yoon dogoggores immoo natti hin kolfiinaa akkatti dibadhu akkas of godhi jedhaa malee natti hin kolfiinaa isiniin jedha. Maaliif yoo jettan haala dibannaa kana baay'ee hin beeku isiniin jedhe isin himeera. Waa baay'een dibadhu kun amma waan akkanaa akkanaa kana dibadhu naan jette mucayyooni hiriittiin kiyya jechuudha. An diddibadhee babbareedeetuma jaarsa kiyya eega jette ishiini. Kanaafiyyuu jaarsillee hin jibbine jechuudha. Kanaafillee jaarsi kiyyallee akkana jibbine jechaan kana godhaa jira jechuudha. Mee na hordofaa, dhuguma na bareechaaree wanti kun ta'ee na fokkisiisa ta'ee isintu yaada kennaa jechuudha. Waan kanaa kana ofitti laaquun bareeduma na fakkaate kaanee yaalaa. Diimadhee bade kaa'ee bade faranjumatti deebi'uuf deemaa laa rabbi kee. Innaa akkasidha hordoftootaaf kabajamtoota waan kootuuf ila natti hin kolfiinaa isiniin jedheera ila. Kan cubbuun durii tulluu naannootti kan ammaa immoo manuma kana keessa jedhani. Kanaafiyyuu natti hin kolfiinaa. Yookiin namoonni abbaan manaa keessan akka kiyyaa kana isin godhee anarraallee waa barattu jedheetuma ofitti laaqaa jira kaa eegadee eegadee namni kana godhee diimatanii gurraattiin kunuu diimadhee miti irra jiru. Nama guba garuu ija. Bade ija na gube. Ija na gube, ija na gube, ija na gube. Maali mucayyoon ija na balleessu iji kee guguddaa jettee moo maali kun ree ija maa na gube? Moo dibadhee ijaan beeknee fi shaggaa dibadhee ijoollee mee as bahaa dubbadhaa warri shaggaa jettan harka baasa nan mul'ataa jirtanii hordoftootaaf kabajamtoota kiyya nan mul'ataa jirtan mee as bahaa as bahaa as bahaati yaada share godhaa yaada keessan naaf deddeebisaa. Maaliif yoo jettan namni na daran dibannaa kana beektanii hin jirtu anaguma beekumsa kiyya akkuma mucayyoon naaf himtetti dibataa jira. Kanaafiyyuu mee maali gurri gurri kaani fuulli kaani maa akkana taada? Edaa namni kanaaf adda deema waansaa. Gurri kiyya kaani fuulli kaani maalirra ijoollee akkam akkaataa kamiin dibadhe la? Hin dogoggoree lamaa mucattiin kun na fokkisiisuuf maa akkanaan jettere mee aguma dhumaa sagantaa kiyyaa na hordofaa. Yookiin bareeda ta'a ka yookiin jaarsa kiyya bareeda yookiin ofi bareeda yookiin isinif bareeda. Garuu isin ka koomantiin naa barreessa adaraa keessan isiniin jedheera. Adaraa kiyya nyaatiin hordoftoota kiyyaa. Hordoftoonni na jaalattan na kabajan hin jirtu. Isinillee kun dogoggoraa waan koo akkas of hin godhini naan jedha yoo balleesse yoo bareede immoo ati bareedduudha naan jedha isiniin jedha. Mee na laalaa ka akkam. Eebade kanallee ofi dibi jettee ka hirittuma kiyyannaaf malee mala kana. Egaa yoo rabbiin dhugaa godhe ilaallamee bareedina kana isin dura isintu na laala. Isin eega na laaltanii booda immoo akkaataan viidiyoo lammata isinii waraaba jechuudha. Jaarsi kiyyaa hin jaalata hin jibbu. Garuu isin har'a isintu na madaala madaalliin keessanidha hordoftoota kiyya. Meeqa akkanumaaf godhanii miti reewansa. Edaa akkana bareeda biyyi. Bade maashaallaadha dhugaa. Edaa namni akkana of laambubee deema. Bada gowwitti, bada gowwitti, bada gowwa. Ani edaa gowwa. Namni akkana of bareechee deemani maal manna raatesse biyya waggaa meeqa biyya kana keessa taa'ee. Maashaallah. Bareedee jira akka malletti. Edaa akkana ta'uu waa nama baasa. Ani dabii maaluma saddeessa jedha. Isaan kana ofin lallaaqanii addaatanii nama bira na fakkaatanii. Maashaallah. Qashtii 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 akka kiyyaayyuu namni argaare. Kana arginaan immoo abbaan sabkee bar amma ka kan jaalalli kan dura badde sun as deebitii jechuudha. Maashaallah maashaallah. Faranjuma guyyuu taane ka. Kuni anuma harkoo maa akkana ta'eere harkoo akkanuma nama ta'a. Bade maqaan harki kaani ka harki kaani harki kaani harki kaani fuulli kaani maal godha harkallee ni diba jechuudha. Ana harkallee ni diba hafu malee harka dibee immoo ka hin jiru nu qalafte daakuun kunuu meeqaan bitaman abboo har'aanuu maallaqa meeqa baasee fixe. Hafu malee harka kiyya waanuma wayiitti keewwadha malee maa akkanaan godhan. Hin danda'u. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa akkuma argaa jirtanii waan koon har'aa bareeddee miidhagdee faaya ishiitiin akkana isinii dhuftee jirti. Yaada keessan koomentiidhaan naaf barreessaa. Bareedduudha, qashtii, qaalii keenya warreen jettan lakkoofsa 1 barreessa. Warri immoo maali kun hojiin kee kun fokkataa naan jettan lakkoofsa 2 barreessa. Nan loliina ammoo, nan loliina. Jaaladhee miti kan kana godhan. Natti hin loliina. Yoo na loltan wal lolla. Cubbuun ana kiyya kunillee isin bira geessi. Cubbuun yeroo kanaa isin himeera. Marcuma irra taa'ee jiru kana naannoftuu kan durii tulluu meeqa bahee bu'a jedhanii, kanaafiyyuu isin himeera. Hordoftootaaf kabajamtoota waan kootu. Ayyoo gudee ayyoo ayyoo.